qopheeffadhee gaaffiif deebii wajjin gochuuf jedha. Kanaaf isin immoo na wajjin turtanii amma xumura saganttichaatti akkana wajjin taatan gamanummaan isin affeera. Haceen jirti natti fakkaata turarra. Tole, hacee koo egaa guyyaa irraa bakkaati qaamaan hin jirretti si haasofsiisuuf adeema. Mee akkuma kanaan dura jirtu jedhiiti gara gaaffiif deebii keenyaa ittiin jalqabuutti ceena. Takkaadhame jira. Chobe! Anaana takkaaluu wacee koo. Yaadachuun illee gaarii miti garuu mee akkatti rukutamtee nu biraa deemtee beenna. Yeroo rukutamtee sana maaltu sitti dhagaame? Lafeedhaame laadhe kaleenna kirkirtee. Duukeetiif eenyuun komannaa jee? Mee baramoo dhaloota kam komannaa? Garuu otoo of komannee gaariidhaan jedhaan ofii kooti. Garuu siin aceeku dafnee si dhabnan seeni. Kichuutti si dhabnan seeni. Akkam guuna maal? Danda'uudha maalee obsuu dhaalachittuma godhu. Dhuguma mirgatti deemtee maal goona sirras danda'uudha achi wanta finnu wanta deebifnu hin qabnu. Mee garuu akkamiin kan si galaafatanii aceeku? Waa'ee isaa dubbachuu otoo himuu ka'ee si dubbatameen dhumuu. Maal wayyaree? Silaa onnee dhugaan miti harka rabbii yaala. Dhugaa kee hoo akkam goota? Maalummatu si nyaatee garuu? Na qobummaa nyaate. Egaa erga boqottee immoo sirna awwaalcha kee irrattis Oromooti kumaatamaan lakkaa'aman mana miliinaatiin lakkaa'aman irratti argamuu fedhatu qabanii awwaalcha kee irratti hin argamne mee maaltu sitti dhagaame? Yeroo gooti meeqallee awwaalcha gootaa awwaalamuu dadhabutti geenye irraa jechuudha. Namuma akkasumaan du'ellee nama hedduutti irratti argamee awwaalcha gaarii godhaafi dhangee garuu dhuguma awwaala dhabduu taate. Mee haa ta'u mee amma akkamitti jirta haa cina? Naarrafa jedhus afataaf boraate naaf hin mijaa'u. Nanaan naan dhokku. Asuma ammee bineensatti si nyaate sanaan maal jetta? Maal badii koo maalumaaf namni adiinsi baatee natti guyyaan dhiite. Nanaan haa ceeku. Anatti guyyaan na dhiibu. Ati silaa tokkummaa Oromootiif. Araanee warqame huqqoonqoo na buute. Dhuguma huqqoonqoo si buute baay'ee yaadde. Oromoon akka tokko ta'uuf baay'ee dhamaate. Siin milkaa'ee nafte garuu tokkummaa Oromoof akka sana hiite huubi qoonqoo si dhumee. Akkasumaan waan hafu sitti fakkaatee ture. Anaatti hin fakkaanne. Akkan beekuttis akka Oromoon mara beekuttis ati waan kaateef galmaan hin geenye tokkummaan Oromoo hin jiru amma gandaa wal qoonneerraa amantii wal qoonneerraa godina godinaa wal qoonneerraa. Utuu siin milkaa'in maaliif kichuutti nu jalaa deemte maal wacce? Lafti galma kootis na jalaa. Sababa jalaa fagaattee fidhiistee deemte haa ta'u. Egaa dachee naga siliqimsitee of keessa si gashatte tuttureera. Akka mi'a malli dachee? Gara jabeettiidha mala namaan himtu. Hacee warra ergumaati boqotte iyyuu maqaa keen daldalaan jiranuuf maal jetta? Anaan na qabatte maaf anaan na miita. Sedhamne kan miidhamnu irratti faayidaa siyaasaaf jecha. Hekeraa kee illee boqochisaan jiran miti ayce. Na aarsu bifum tokkoon meeqan du'e bifum tokkoon meeqan du'e. Dhuguma meeqa duute biyyi tokko du'aati meeqa duute beektaa?
Gota. Ega ati dabarte boda wanam moromun kese jiru kana to da gesiyo maljetta je. Ohe mankara re emi mani lakuro se. Amma yur konoromun abne macheku. Ananani yedame tiyan ananya to yekomodiyan. Kunundi mali voromun ratita agaru. Darara kana hunda kan nuti agarruuf kan nuti biliqas hidhamneefo wali kutunfu sakaalun danta kaati wali gamne rakkoon iskeenya kaati siniyu kana roob biraas hidhamnu kaleessa maqaa baay'ee sirra keenya irra miti naaf gameera waawu silaa kan sitti duulu namaa bineensan qabu atoo kaayyoo fi gowumsa kidhiiste dagattee taace maaliif ija sitti diimeffatu garuu akkan qaba dhugaadha aceeku oromiyaa hedduuma tokko jaallatta miti dammuma birraa natti taate mee oromiyaadhaan maal jettee turte siif jiraa dheeduun koo egaa waan hin oolle aceegaa ati tokkummaa oromoofis baay'ee namoota qabsaan keessaa tokko turte miti otoonaaf milkaan egaa bar tokko ni milkaata tokkummaa dhaabbilee oromoofis akkati qabsoofte beekaa har'aa boreet kana fide acee sababa aangaa irratti oromoon tokko ta'uu dhiise gandaaf godinaan wal qoodeef deebii argatte qabdaa laata eenyuun na deebise siif milkaa'ee bar tokko ta'uu oromoon tokko ta'ee maal jetta kuno har'as annan jira eeyyee dhugumu ta'uu oromoon tokko ta'ee wal qooduu dhiise tokkummaan dhufte acaaluun kaayyoon isaa kana sababa tureef jirtaa jenna nus sila. Ati meedhi immoo Oromoo face. Fira kootiin gargar ba'e, fira faana gargar ba'e. Dhuguma Oromummaa si galaafate. Oromoof jiraachuuti malee utuu akkuma warra kaaniitti jirta ta'e yoona lafa barbaadde akka barbaaddetti jiraatta. Tokkuma warra kaanii ta'e. Garuu sababaati waa'ee Oromoo immoo Oromoo haasoftuuf yeroo hundumaa Oromoof dhaabbattuuf kun sirra geessee ace. Maal jettamee waan biraas silaasee waan dhabdu jedheetan of harkaa waan haasoftu. Dhuguma yookiin waliin gallee yookaan alaan gallee silaa isa bara kanaa. Maal jireenyaa jedhu. Zoon magartee waa cee kan durii caaleem. Gabaabaa matti. Oromaaf darbaa maal goonee maaf nu darbaa. Ati silaa amma kana hodhan jirtu sin argannu deemine mee rabbitti maal jettee nuuf hin taace. Mee yaa rabbiyaa goftaa koo tokkicha koo mootii hundaa walii galiitii nuu tolii dandeessa harka qabjaga. Kana leelin jedha quuqaa keessa keetii. Ofiittan himaa asaase. Dubbannaan dubbiidha sila. Hacee maaliif garuu madaa kee agarree nuyi si hubachuu dadhabne. Keessa kiyyattan dhiigana waraana nuun dhiigu. Tu walitti dhiddatee illee silaa dhiiga kee agarree si wallaanna turre ka. Amma maal godhuu miti dabarteetta. Egaa akkuma beekamu Oromiyaan amma. Gadda kee waxalamtee gadda keessa jirti. Mee jajjabeessi Oromiyaa. Oromiyaa tiyoo. Soree koo soree eetu. Wantoo nuti jirru. Naaftu booddee. Mee xumura irratti hacee waan haasawuun qaba jettee animmoo si gaafachuun bira darbee yookiin irraanfadhee waan tokko akka itti dubbattuuf eeyyama sii kennee rakkuna. Harki harii kan nyaatu. Dina ofii malee. Ayyee galatoomii hacee. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa lataa shoo kutaa sadaffaan gaaffiif deebii nama
Oromo, Oromo nama. Jadi wa mana calu? Isau jin gaaffiif deebii gooneen kanaan xumurama. Waan hojiin turtaniif waan hojiin taataniif amma ammaatti galanni keenya guddaa guddaadha. Viidiyoo kana yoo jaallattan sheer godhaatii walii walii keessaniin ga'aa baay'ee baay'ee galatamaa waan.